Akka kan keetii tokko bakka barbaade harkisee waliin jiraachuu wallaallee. Argitee, koboota akka kan keetii jechuudha. Ottee akka kan keetii jechuudha, argitee. Kolkolee akka kan keetii jechuudha, kan magaalaa irraa bitamu jechuudha. Eh? Walla rabbisii guutaa. Kolkolee akka kan keetii jechuudha, argitee. Ka buddeena affeerraa misaa takkaatiin bitamu jechuudha. Bar dhiira ammaa bar shaayii malakkaa takka wanna gootee kaateetiin, shaayii malakkaa takka wanna goote, algaa takka irraa yoo kireessite jette, guyyaa guutuu bar achi jedhaa oola bara akka sareedha. Saree goodda baatu. Sanuyyuu hafuuratti hafuura qabu, poweritti powerii hin qabu, garii gariin faati jechuudha. Gizee akkana qabdeetiin jette dhubbaa. Wallahi gizee akkana qabdee jettee jedhu akka nama feestaalii qabeetitti akkanaa kana faatuyyuu nama isii fuudhu argina. Hai qaraa qimboon akka kan keetiin maal godhuuf na fuudha qara. Naaf laal, viillaa feete qabaattu, maam feete qabaattu, mindaa feete qabaattu, homa feete qabaa yoo qabaatte, dhiirri na fuudhuudhaaf karoora qabdu yoo jiraattani, yookaas sitti heeruma jedheellee siif karoorsee jiru, si horadhaa jedhee qofa sitti heerumaan na horattadhee sitti hin heeruma. Si horadhaa, yaadaanillee taatu si horadhaa, si horadha. Kan gizee misaa osoo hin godhin yoo iraatiin gaheetiin jedhe, akkamii misaa takka nyaachuu dhabee fi arnikaa sadii hin namaa kennu. An si horadha, ka akkasii sanfa si horadha. Misaa gatii misaa bichaa nyaachuu dhabee fi nikaa sadii rabbiitiin sii kenna. Gatii yookaan ati hiriyyaa isaa kan inni hin jaalanne tokko laddatti argamtee fi achi si argee fi yookaan gatii ati mana dubartii takka dhattee fi nikaa sadii rabbiitiin sii kenna. Dhiira yeroo ammaa tan nikaan taphattu akka maastikaa ta Awurooppaaf fi Kanaadaaf fi Awustiraaliyaaf jecha nama jijjiirtuu fi akkasuma jechuudha. Dhiira yeroo ammaa jechuudha, diyaaspooraa gisee argiteetiin jette jechuudha, akka rabbiititti Allahu Akbar jedhee. Wallahi irra caalaa isaa mee diyaaspooraa irra sagadu osoo jettaniiti jechuudha. Diyaaspooraa nama hin gowwoomatte malee, sa'aatii ammaa kana biyyatti odoo jechuudha waa ijaarrattee jechuudha, mana wayii ijaarrattee, mana amantii diyaaspooraadha jedhanii ijaaranii jedhanii.